Guyyaan nuti Rabbi keessa gabbarru, guyyaan nuti ibaadaa goonu hundi nu biratti akka sargiiti. Ganama tolchitee galgala hin fokkisin. Mul'ata namaatti toltee dhoysatti fokkina jidduu teetif jidduu Rabbii hin bir'atamin. Gaafa tokko quxxaa'u xariiq warri karaa namatti muru hattuun salafni namni tokkoo osoo imala bahaa jirru nutti as bahan jedhe warri karaa namatti muru. Qabeenya nuti shammadannee manaa baane hunda nurraa fudhatan. Waan nyaannuu fi dhuynu hunda fudhatanii gama ce'an jedhe. Osoo hin dhiisin nyaatuu eegalan jedhe waan nuti imala ittiin deemaa jirru. Jara keessaa tokko amiirri hattuu nyaatuu didee xarafa achi siiqee dhaabbata. Dubbiin na ajaa'ibsdee sila namni kun maa nyaatuu dide? Itti siiqee gaafadhe jedhe. Yaaboo ati maaliif hin nyaanne jennaan ana saa'imun jedhe namichi. Ani soomana qaba jedhe. Yaa turaa fa'alta maa fa'alt? Sila waan dalagaa jirtu kana dalagaa qabeenya namaa hataa saamaa sooma qaba naan jettaa jedheen. Bar dubbiin ani qabeenya namaa fudhadhullee nama saamullee dalagaan ani hiccitiin silaa balballi ani Rabbi ittiin wal gaha jedhee ani dhiifadhe soomana jedhe. Dubbiin isa ajaa'ibde hatuu wajji soomanni hin ta'a jechuu miti. Osoo badii dalaydullee karra jidduu teetif jidduu Rabbii banaa tokko dhiifadhu. Nama kanatu anaa hajjiidhaf deemu amiira hattuu gaafa san sooma qaba naan jedhe san isaa ka'baa jalatti Rabbi kadhatu arge jedhe. Fokkinni dalagaa ati dalayduu gaarii sin dhorgin. Dalagaan hiccitiin ati dalaydu ikhlaasa qabdu hammeenya sanirraa si dhoorgitee tawfiiqa sii kenniti. Abi Bakru Siddiiq namni marti hin beeka. Nasru Rasuulillaahi yawma khazalahu nnaas. Nama Rasuulaa tumse gaafa namni isa xiqqeesse. Saahiba godaaf guduunfaa hiriyaa keessoo san. Salaata subhii salaatee bakka inni dhaqu namni hin beeku jedhan. Amaamaa fuula aguuggatee xarafa Madiinatti baha jedhan. Bakka inni dhaqu namni tokko hin beeku ture. Umar ibn al-Khaxxaab sila Abi Bakriin kun eessa dhaqa jedhee gaafa tokko duuka ka'e jedhe. Duuka deemee yoo ani jedhu Abi Bakri hoxxee takka ol seenee turee baha jedhan. Gaafa inni turee bahee ani laalchaf hoxxee san ol seenu ra'aytu fiihaa al-ajuuzata al-amyaa. Maanguddoo ija hin qabne tokko achi keessatti arge jedhe Umar. Ijji isii bal'aadha. Laalcha hin dandeettu. Yaa maanguddoo nama sitti ol dhufu kana ni beektaa jennaan hin beeku jetteen. Maal dalaga jennaan adada guyyaa lafti bariitu hunda dhufee mana naa tolchee nyaata natti kennee lixa eenyu isaa hin beeku jette. Yaa Abi Bakri nu caalte jedhe Umar. Maal qaba osoo rifeensa qoma Abi Bakri irratti marge jedhee dhaadannoo kanaan uf duuba deebi'e. Erga Abi Bakri duniyaa tanarraa deeme Umar ibn al-Khaxxaab lafaa ol ka'ee Abi Bakri irraa bakka bu'ee maanguddoo san qallaba jedhee ka'e. Deemsa deemee bakka san yoo gahu timira itti kenne maanguddoo tana. Timira fudhattee afaaniin qabdee ayna saahibuka jetteen. Hiriyyaan kee suni hoo maal ta'e? Hin du'ee? Jettee gaafatte. Sila yaa maanguddoo akkamitti beeytaa? Jedhee gaafate Umar. Akka biraa namni informeeshina naa kennee beeku hin jiru. Garuu inni adada dhufee na nyaachisuun akka ani ilkee hin qabne beeka. Timira killee keessaa baasee natti kenna. Ati immoo killee wajji natti kennite ati isaa miti jetteen. Osoo hiccitii kana namni isarraa hin beeyne qabrii gale Abi Bakri. Anaaf ati hoo maal jidduu keennaf jidduu Rabbii qabna? Jidduu kiyyaaf jidduu Rabbii keetii maaltu jira? Teessuma Rasuulli tolfatee sahaabaa wajji dowraa godhee taa'u Oduu gammachiisa tokko sahaabaa isaatti himan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Yaa sahaabaa tiyya, nama warra jannataa tokkotu isinitti as seenuu deema jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sahaaban marti qoma achi dheeressanii ija isaanii dheeressanii laalan. Eenyu namni warra jannataa ka nutti ol seenuu deemu jedhan. Yeroo kana namtichi tokko areeda isaarraa bishaan coccobsaa kophee harkatti qabatee ol seene. Guyyaa borumtallee Rasuulli osoo taa'aa jiran nama warra jannataa tokkotu isinitti ol seenuu deema jedhaniin. Eenyu namni warra jannataa ka ammallee nutti ol seenuu deemu guyyaa lammaffaadha. Yeroo kana namtichi kaleessaa sun ammas areeda irraa bishaan wuduu'aa coccobsaa kophee harkatti qabatee ol dhufe. Guyyaa sadaffaallee Rasuulli ittuma deebi'anii nama warra jannataatu isinitti ol seenuu deema jedhan. Dubbiin sahaabaa dhibde. Tokkotu futuna qaba ol ka'ee nama kana duuka deemee waan inni halkan dalagu gocha isaa laaluu qaba jedhee duuka ka'e. Guyyaa gara sadii jala bulee omarraa dhabe. Namtichi halkan hirriiban dabarsa, guyyaan nyaata oola, sila hiccitiin nama kanaa maaliin qoratee dhabee jennaan duyda gale homaa hin qabu jedhee kun. Yeroo kana dhaabee akkana jedheen. Na gartee jabooma ibaadallee hin qabu, garuu hiccitiin milkaa'ina kiyyaa kani osoo duniyarra jiru sertifikeeta jannataa fudheen takkaa qalbii kiyyatti nama jibbee hin beeku jedheen. Qalbiin qulqulliin ati jaalala namaa qabdu hiccitiidha. Namni qalbii kee keessa beeku hin jiru. Guyyaa firdii fuula Rabbii namni dhaabbatu. Qabeenyaa fi ilmoon nama hin fayyanne illaa man atallaaha biqalbin saliim. Warra qalbii qulqulluun dhufutu najaa baha jedhe Rabbi. Qalbii qulqullii santu hiccitii milkaa'ina kiyyaati agana sitti haa ta'u jedhee dhaameefi. Ibraahim binu Adham warra waliyyii Rabbii jedhamee lakka'amurraayi. Gaafa tokko jaartiin isaa nyaata itti kennitee isaa nyaatuu deemu shimbirroon barartee nyaata fuutee muka irra baate. Hin rifadhe jedhe sila allaattiin dur caaccutii foon guurti. Har'a akkamitti nyaata kiyya fudhatte jedhee duuka ka'e jedhe. Jala deemee yoo ani muka isiin gubbaa dhaabbattu jala dhaabbadhu ka birootti tarti jedhe Ibraahim binu Adham. Ammallee duuka deema ka birootti tarti. Osoo duuka deemu gaara wahii tabba wahiirra naan dhufte jedhe allaattiin tun. Duuka deemee tabbarra bahuuf anaa tattaaffatu tabba san duuban qilee tokkotu jira. Qilee san duuka buutee allaattiin isii nyaata qabattee qilee seentu yoo tabba gubbaa dhaabbadhee gadi laalu nama wahii ka harkaa lukni hidhamee qilee san keessa taa'u Allaattiin nyaata fiddee qomarra keettee afaanitti cirtu arge jedhe. Rifadhee keessa ol seenee nama kana ol baasee harkaa luka isaa hiikee gaafii dhiheesseef. Maaltu as si kaa'e? Hiccitiin allaattiin dhuftee boollatti si qallabduuf maali jennaan. Ani gaafa nagaya qabu gaafa ganda jiru Rabbi beeka ture kallachi kiyya Rabbii gadi jedha. Duydi kiyya Rabbii hundhula. Garuu qabeenya ani qabu saamtuun narkaa saamtee asitti na darbite. Anaa bal'inatti Rabbi beeku dhiphinatti Rabbi na beeke jedhee dubbate jechu. Famisdaaqu dhaalika maa qaala anhu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ta'arraf ila Allaahi fi rakhaa ya'rifka fi shidda. Yeroo bal'ina qabdu Yeroo aanjaa quufa qabdu Rabbii kee biratti beekkami, gaafa rakkoo dhibdee dhabaa dheebuu Rabbi si beeka jedha Rasuulli keenna aleyhi salaatu wassalaam. Kanaaf dhimmi hiccitii Rabbi wajji waa dalagatuu, hariiroo Rabbi wajji qabaatuu rakkoo duniyaa aakhirallee furmaata namaa taati jechu. Warroota gadaa Banii Israa'il nama sadii imala wajji bahan Irriibni isaan qabnaan goda seenan. Dhagaatu shololaatee goda itti cufedha Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Maal haa ta'an? Maaltu isaan baasa? Namni itti iyyataniif itti birmatan hin jiru ture. Yeroo kana akkaataa fi malli nu dhibe, maal haa goonu jennaan, waan dalagaa hiccitii Rabbi wajjii qabdan iyyadhaa jedhan. San keessaa tokko akkana jedhe. Yaa Rabbii, ani haadha abbaa maanguddoo man qaba. Gaafa tokko jara biraa bahee anaa deemeerraa ture. Yoo ani itti deebi'u jarri rafaa jiran jedhe. San dura qallaba isaan qallabu ilmoo tiyyallee dura, gabroota tiyyallee dura ani haadha abbaa kiyya nyaachisa jedhe. Ardha garuu osoo ani isaan hin obaasin, osoo ani isaan hin nyaachisin hin rafan jedhe. Irriiballee kaasuu jibbee osoo ijoolleen luka jalaa na iyyitu aanan kokkoobbee takkii weelkatti qabadhee aga lafti bariitu eegee isaan kaanan itti kenne. Yoo fuula kee barbaachaf iccitii san sii jecha akkana godhe, rakkoo kana furmaata nuu ta'iin iyyata tokkoo sadeen jara keessaati. Dhagaan xiqqoon siiqamedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ghayra annahum laa yastati'uuna al-khuruuj. Garuu ba'uu hin dandeenye. Inni lammaffaa harka ol qabee, Allaahumma inni ista'ajartu al-ujaraa, gaafa tokko warra naa dalagu sarraatenyaa qaxaradhee, naa dalaganii tolchanii tolfamanii, gaafa ani mindaa isaanii kennuu deemu tokko funyaan butee dide. Mindaan kiyya nan madaaltu jechuu isaati. Dalagaa kiyyaa fi wanni ati naa kafalte nan madaaltu, sumaa haa dhiisu jedhee duyda galee tare jedhe. Gaafa kaani inni tare jedhee qolom godhee hin nyaanne. Qabee eegee tolchee gabroota bitee, gaala bitee, re'ee bitee, horii ittiin bitee kunuunseefi. Namtichi barri rakkoo itti dhuftee rakkatee gaafa kaan itti deebi'ee, Yaa gabricha Rabbii, qabeenya ani gaafa san dhiisee deeme naa kenni jennaan, Yaa Abdallaah, kullu maa taraa lak, wanni ati argitu kuni hundi, gabroota irraa, horii irraa, hundi keeti, fudhuu deemi jennaan, natti hin qoosin jedhe. Qabeenyi kiyya hagana hin gahu, haquma kiyya naa kenni jedhee gaafate. Lakki, keetii fudhu, tokko hin hambisin jennaan, osoo tokko hin hambisin hundaa oofatee tare. Yoo sii jecha akkana godhu taate, yaa Rabbi, ardha rakkoo kana keessaa nu furi jedhee iyyata gara Rabbii galfate. Dhagaan xiqqoon siiqe garuu ba'uu hin dandeennedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ka sadaffaatis, intala adeera tiyyaa tokkotu jira jedhe. Ana biratti nama dachirra jiru hunda isiitu na biratti jaalatama. Gaafa tokko badii itti dalaguudhaaf eeyyama gaafannaan na didde jedhe. Barri naanna'ee isiinis rakkoodhaan na dura dhufte. Yeroo garii rakkoon karra salphinaa nama dhaabdi. Isiin gaafii dhiheessinaaf, atis fedhii kiyya naa guuti, anis waan ati ajamtu sii kenna jechuudhaan itti deebise. Rakkoodhaa tole jette. Gaafa itti deemu tafa isii luka isii jidduu seenee wanni takka kan hafin, ittaqillaah, Rabbi sodaadhu jetteen. Qubee tiyya hin cabsin jechuun dubrummaa kiyya haqa isiitin malee hin fudhatin jechuu isiiti. Jechi kun osoo barreessanii sarara takka hin gahu. Garuu yaada isaatiif ilaalcha isaa hunda jijjiiree sodaa Rabbiitiif irraa deebi'e. Yoo sii jecha akkana godhu taate, yaa Rabbi, rakkoo tana keessaa nu furi jechuun gara Rabbii iyyata galche innis. Dhagaan hin kololaate, fakharajuu yamshuun, bahanii deeman jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sababni guddichi Rabbi rakkoo san keessa isaan baaseef hiccitii dur isaan Rabbi wajji qabaniifi. Mee waa si gaafadha. Osoo anaaf ati afraffaa jaraa taane, way sababa kiyyaa kee achitti hafanii? Anaaf ati hoo maal qabna? Hiccitiin nuti silaa Rabbi wajjiin hariiroon qabnu maali? Of haa gaafannu. Namni gaafa hariiroo Rabbi wajjin qabne kabaja dhaba. Qotiyyoon abaarsa qabu.